يا دكتور أبي أبانا هندا سبافي سبلمي إيرا في جبابا عدان هنفويو جتكال لا لغادا في مرمتا لغادا في الأبتا لمني في سبافي قدسو الأفيادا أبي يوجدن أكوما مكاسا كنافور رسي أدوبين كنافور رسي غانتون كنافور رسي رورسان akka irraa bu'uuf halkanii fi guyyaa gubatee waan fedhe hojjeta. Ofumaa wal nyaattee sarii wali baatee har'ammas deebitee abiyyi himatti xiqqoma saalfattu raajiidhaa barkun. Isuma xajjeesee inni nuuf hin ta'u jedhanii mormachuuf hiriira gabbahuun. Nam tokko deebisee hiriira jarsan ajaa'iba kalee dubbii argitanii waan ta'aa jiru mormiidhaaf baanii saalfatanii deebi'an. Amaluma gantuun waan beeytu nama dhugaaf mormatu nama biyya guddisuuf kaatee bu'ee mana hidhaa keessaa nama meeqa yaasee kan hidhadhumate. Bilisa nu baasee dimokiraasii ol baafnee mul'ifnee nu jennaan har'a mormataaru faallaa kenna deebi'uun abiyyi jabaadhu takkallee yaadin nuti si faana jirra ilmaan abbaa gadaa ilmaan sanyii kuushii yoomillee bartaanaan of duuban deebinu garma duraatti. Yaa ilma abbaa gadaa ilma tokkummaadhaaf ol ka'ee dhaabbatu ilma xiqqaaf guddaa ija tokkoon laalu. Miidhamaa hundaafuu imimmaan lolaasaa dhiiga ofii baasee lammii ofiif raabsaa. Namni akka biyyi eessatti argamaa isarraa buuftanii eenyuun achi kaa'uu eddayyaa jarana. Lammiidhaaf quuqamee yaaddoo keessa jira akkamiin guddisa biyyattii yaadana ofii hin guddadhaa hin yaadne hangardhaa. Kanaafuu kaaneetiin haa dhaabbannu hunduu of duuban deebinu. Isinoo maal jettan lammi saba koo qomoo koo bakkuma jirturraa ol ka'ii dhaabbadhu mormadhu haqarra deeggarii abiyyeen of duuban deebinu. Eessuma filannoon dhufullee kamisaas haa ta'u. Biyya guddisuudhaaf ol ka'ee dhaabbate dimokiraasiin jirre Itoophiyaa keessa affanamaa turre har'a kun ol baasee mul'isee argaartu. Kanaafuu jabaadhaa as koottaa hundinuu mormii dharaa dhiisaa dhugaadhaaf hojjedhaa. Nama hedduu galee Amaarata keessaayyuu